بدك تشوف بقدراتني هل بكير تأرجموا منا صورة زي تأرجمنا ورا كده بيتوي ورا كمبيرو بايب بايب dan ramai yang mau ada kabatani pani jirani mesha butuh dijeli wajib kabatani ya tadi jirani wari sarki kabdan wari baby shower kabdan wari ebba kabdan filannoo keessan nutasi sai sininja ani sabonon ijoolleen keenya tuni Dubai keessa bakka sabitu seenuma jechuun isin bicha halamuun jedha wanna barbaadan hundayyuu nurra argattanii bakka ebba wala fayyaata እንደው በገብርኤል እንደው በማርያም በኪዳነ ምሕረት የኢትዮጵያ ህዝብ የኢትዮጵያ ቅቅሎች እንደው ይሄን ቪዲዮ ሼር አድርጉልኝና ማለት ነው አዶናይ ጋር አድርሱልኝ በማርያም አዶናይ ይሄ ቪዲዮ አንተ ጋር የሚደርስ ከሆነ እግዚአብሔር ምስክሬ ነው እውነት ማርያምን አገር ይሄን አገር ለቃ ወደ መጣህበት አገር ተመለስ አዎ ኢትዮጵያ የምትባል አገር ትተህ ሂድ ወደ ካናዳ እዛ ይሻልሃል መኖር የምትፈልግ ከሆነ ሂድ ወደ መጣህበት አገር ለምን በለኝ አባቴ አንተ ንጹህ ነህ አንተ ክፋት የለብህም ምቀኝነት የለብህም አንተ ዘረኝነት የለብህም ይሄ ህዝብ በዘረኝነት በበቀኝነት በሸረኝነት የተሞላ ህዝብ ነው ይገሉሃል ማርያምን ይገሉሃል አሁን እኔ ያሳዘነኝ አዶናይ ነው ይገሉታል ይሄ ልጅ እቺ ጃኒ የምትባል የሰይጣን ቁራጭ እቺ የሰይጣን መናኸሪያ ማለት ነው አንተን የመሰለ ሸበላ ልጅ አንተን የመሰለ ወርቅ አንተ ወርቅ ነክ እንዳንተ አይነት ወንድ ኢትዮጵያ ውስጥ ጭራሽ ነው የለም አንተዋ አንተን አስቀምጣ ጆን ዳንኤልን እኮ በቪዲዮ ኮል ሲጀነጀር ነበር ማርያምን ተወጂ ካንቱ የነች ልጅ ሲጀነጀር ነበር ቆራቁታን ሆና በኪዳነ ምሕረት እንደው እስቲ እቺ ልጅ አይደለችም እቺ አሁንም የምትወደው ጆን ዳንኤልን ነው የምትወደው አንተን አትወደህም አንተ ወደ መጣህበት ሀገር ሂድ አባቴ ምክንያቱም እዚህ ይገሉሃል ይሄ ህዝብ ችግር አለበት ይሄ በዘረኝነት የተሞላ ህዝብ ይሄ በክፋት የተሞላ ህዝብ ይገሉሃል ወንድም ሂድ አንተ ለእናትህ ኑር ሂድ የመጣህበት አገር ሂድ አዎ ይሄ ፍቅርን አያውቅም ይሄ ህዝብ ፍቅርን አያውቅም ያንተን ማደግ አይፈልግም ያንተን ማግኘት አይፈልግም ያንተን መኖር አይፈልግም የኢትዮጵያ ህዝብ ችግር አለበት አንተ ዋሂድ ወደ መጣህበት ሳዘነኝ ይሄ ልጅ ማርያምን ይገሉት እኔ ጆለርሲ ልጣት ሐሳሳ ጀቻን ነገር ሐሳሳ ኦኬ ማሊ ቆይ ረኪኒ ካንኬ አሲንዱራ ሙባረክ ኢምብረስ ያርጌ ሙባረክ ኢምብረ ደሜ ቱሬ ወላሂ ረኪኒ ያኒ ለካ ቢያ ከና ከዱፌ ፍሪፊዛን ዱፌን ጀቹዳ ፍሪፊዛ መቀማ መዳሚት ዱፌ ጂአያማ ደለጌ ፍሪፊዛን ዱፍተ የቴ ሜዲካል ብቻን ሴንሲቲቭ ከፊለና ራንታኒ ቢሮ ነው ዴቪታቻ ጋቢሮ ዴብ አሞቱዩ ሙካለፋ ኬሰ ሴንተርታ ጀደኒ ፓስፖርት ካንሰሌሽን እና ከነኒ ነባሰኒ ጀቻ ጋ አለባ አሞቱዩ nama dalagana sensusun arganne jecha ani rakko biran qabu kana al jechuun amma fakkeenya waraqani kan kee mukaalafa jala bahee jira way qaama qabdaat la iqaaman qabuni mukaalafa jala jirta jechu mukaalafa jala jira ayyo waraqata kan keessan hojjechiifachuuf amma mallaqamee qasi gaafata wallahi hin beekone ana soda lage haye ati jechuun rakkinna biraa yookaan ammoo rakkinna sammuudha wanni sodaattu wanni akkasii wanni qaama si keessa jiru hin jiru la wallahi wanta sodaadhu hin jiru alhamdulillah lakkina sammuullee hin qabu wanta sodaadhu waa takkaan jira alhamdulillah ukkoo akkanatti akka amma ansilaalu kanatti tokkoffaatiin tala dubaraati yoo dogongoruu baadheetiin jedhe asiin dura mubaaraki naannoo ji'a takkaamoo akkam balbala namaa jala karaftu firaashaa waliin ta fuudhe si umaa miti firaashaa waliin balbala namaa jala karaftu si fuudhe intalli dubaraa unkaan guyyaa 15 guyyaa 20 afattee ala barandaa namaa jala rafuu miti guyyaa takkaayyuu mana baatee sa'aa nama fakkeenyaa fi biyyaama jiru kanatti sa'aatii 10 takka booda sa'aatii 10 takka biyyaan baa booda manaa bahee manatti deebi'uu nan sodaadha maal ufii kiyya nageenya kootiif sodaadha sii galee maaliif intala dubaraati burcuqqoodha uffata adiidha osoo hadha waan takka taateeti hadha yookiin mallaqa dhabuuni xiinsammuu si miidhuu danda'a si jeequu danda'a maal jedhee akkamitti gara biyyaa gala maal godhee gara biyyaa gala jechuu dandeetta mallaqa harkaa dhabdee
Garuu gaafa fayyaa kan kee dhabde yookaan gaafa durriyyeen takka waan takka si goote waan takka miidhamte sammuu kan kee kana waan tokko godhan yookaan akka maleeyyuu karaa gubbattu iyyuu si gudeedanii waan takka taate bakka takka si buusan sammuu kan kee waan tokkoon tuqanii hallayyaa takka si buusanii waan takka sirra dalaganii haateellee haadha seenaa taati. Si galee anama gaafas akkasitti haati tiyya warra ekelee abbaan kiyya warra ekelee jettee gaafa akkasii himattu maatiin kenna abbaan kan kee sakkaaraamii fedhes ta'u dhiifamallee naa godhi haati tante sakkaaraamii feetellee taatu durriyyee barantaa galtullee taatu ilmoo ofii waan badaadhaan hin fedhan ilmoo ofii waan gaariidhaan fedhan. Si galee ilmoo ofii sadarkaa guddoo irratti arguu fedha abbammaan sakkaaraamiin gangalataa deemu kun illee jechuudha. Ilmoo ofii waan badduu irratti arguun fedhan gaafa akkasitti haati tiyya warra ekelee abbaan kiyya warra ekelee ganda kana dhaladhe asitti dhaladhe gaafa jettee himattu dhugaa dubbachuudhaaf saasanitti nan kanfadhe osoo si bira jiraadhe intarviisu saasan akkasitti teessisee akka ati haasoftu sitti hin dhiisu. Si galee akka akkasitti ati haasoftu. Ati hin jirtaa rakkina keessa jirtuu fi kan keetii argaartaa maallaqa keessa jirtuu fi kan keetii argutti laalutti jirtaa maatiin kan kee ammoo sandaran callaqaman. Sandaran dhiphatan. Si galee gatii kana ta'ee fi si caalallee beekee osoo hin taane yoo rakkina xiinsammuu wayii qabaattee wanna ati ofirraa shakkitu wanna ati sodaattu hin jiraatin mana hojii seentee rabbi si laaffisee jedhe hojjettee taan inshaallah namni rabbi laaffisee si haa gargaaru anis si qarqaarsisee waraqata kana sirreeffattee gama sammuu kan keetiitti deebitee hojjetachuu an wanni akka obboleettii tiyyaa takkatti nama sirra jiruu tokkotti siidhaamu jechuudha. Nama biyya ormaa kanallee argee nama biyya ambaa biyya kuheeti keessa waggaa 8 hojjedhee gale waggaa 9ffaa kiyyaa biyya gale biyya kana keessa waggaa 8ffaa jira 9ffaa jira. Atammoo biyya Dubaayii keessa teessee akkana barandaa namaa bulaa deemuun hulaa namaa jala ciisaa ka'aa deemuun akka argite garanaaf garas deemuun intala durbaa irratti nooriidha. Si galee hada poolisiin odoo akka tasaa si qabdee namnummaan si ergee poolisiin si qabdee amma maal godhuu gala harki qullaa na jira waan takka harkaan qabu jettu kana qacaan godhanii fudhanii xiyyaara keessa kaanii biyya si buusan. Sanii miti jennaan mana hidhaatis si darbanii si dhiisanii jechuudha. Harka luka kan keessan salaatatti galchanii si hidhanii jennaan achi teetta mana hidhaa san keessa ciiftaa jechuudha. Si galee obboleetii san teetii warra asirraa kunillee obboleeyyan kan keetii hin dhooffatinii. Namni gaafa rakkoo ofii bichaa si barbaadu hiriyyaa kee doon ta'e inni xalaata keeti. Gaafa rakkoo ofii bichaa dawwalee titi sitti hidhatane salaam alaikum nama san bilbila kee irraa illee jireenya kee irraa illee formaat godhe. Miknyaatuum faayidaaf si barbaada malee hiriyyummaaf saayibummaaf si barbaadu. Ana yeroo baay'ee wanni akkana waan na mudatee dhugaa siin jira. Namoonni tokko jiran injiraan duddaa argatanii ofirraan buustan. Hiriyyaan tokko injiraan duddaa sitti ta'a. Mul'ata kee hin jaallatu, jiraachuu kee hin jaallatu, argachuu kee hin jaallatu, iftoomina kee hin jaallatu, waan hunda keessatti naafa. Hiriyyaa miqqanyaa, hiriyyaan tokko immoo riqicha siif ta'a, jireenya siif ta'a, bu'uura siif ta'a. Waaqni hiriyyaa badaarraa rabbi sinaa qabu, hiriyyaa badduurraa rabbi sinaa qabu. Keessattuu nuti shamarran walii keenya waliif hin taanu. Waaqni hiriyyaa badaarraa sinaa qabu, hiriyyaan badduudha dhugaa rabbi. Ani hiriyyaallee hin qabu waaqayyoollee irratti fidiin jireenya kootitti hiriyyaa. Bakkee eebbaa oolaa.